sana kan taane fi keessummaa tokkuma kana dhufee abbaa warraa fuuldura argate jira. Kana booda abbaa warraa jaljabeetuma aareeti. Bus aareeti. Meeri kattee waan ati nyaattuun argaa sana booda Dubara aareeti. Nuti suura kan dhufneeti. Nyadaga, jadaga. Macam-macam. Mal. Malawi. Ayo kesui. Koma ke campur. Mare? Bersihkan tenya udah indira harga kecil sama dan sering terikat dan jadiin bersih mati. Mal tu badere? Isani harga sani sama dan sering terikat. Kama tufti mucha? Oh, fi karin jedhe guddata. Daa'ima kana tam gootee guddistudha jedhe. Dhuguma daa'imti kun akkamitti amma kana nu arrabsitu? Daa'imni tuffin akkasi? Haadhare, eebbaara arrabsa hin taane. Dhuguma akkamitti daa'imti amma kana geessu nu arrabsiti? Maal tuffin akkasi? Maal kolfi tokko guddata? Maanni kolfuun? Kolfuurra calluma jettee kaatee baaga jettee kolfuurra. Ureegeetti kenniti mataa jaalaa dhodhoosiyaa mana yaasii jettee kaatee nuyi. Lakku haaloo akkasii miti isa. Maal mereen midhaan nyaata geessanii daa'ima ofii immoo dhaabanii nama arrabsitu maal jechuudha? Tuffin akkasi maal? Tuffii keessaanis tuffii cimaadha kun. Isa ani nyaatu dhiifama naa godha. Heerati meefachaa taa'imee kadi afachaa meeqoo jaallata. Dubbiin akkasin jettanii miti. Attamire. Hawwiin kan jetteef fayyaa hunda keenyatiif. Maa inni fayyaan hunda keenya? Maali mucaan daa'imni kun dooftora keenya erguu fayyaa keenyaati. Fayyaa keenya kan Anis akkuma keessan kanan aaraan ture duraan bara. Dubbiin amma naa galee. Maaltu sii gale? Ilaa foonjiidha harkaan qabatanii, qurxummii harkaan qabatanii, kana malees immoo boolii daa'imaa harkaan haxaa'anii, kosiiwwan adda addaa harkaan qabatanii nyaata qopheessuun yookiin nyaata nyaachuun akka seeran taane. Sirriitti saamunaadhaan harka dhiqatan malee akka hin nyaanne nu barsiisan jettee tonatti himteerti. Maal kana qofaadha maal jette sile nama dhukkubsate gargaaranii yookaan nama dhukkubsate harkaan qaqqabanii jennaan harka saamunaadhaan sirriitti dhiqatan malee nyaachuun dhukkuba namatti fidaa. Kana qofaa miti immoo mana fincaanii dhaqanii fayyadamanii yoo deebi'an harka sirriitti saamunaadhaan yoo saamunaan dhabame immoo daaradhaan dhiqatan malee nyaachuun dhukkuba namatti fidaa. Dhukkuba garaa kaasaa faa namatti fidaa. Raammuuwwan adda addaa faa garaa keessatti nama Oromoo maal jettee nu barsiiftuun jettee galgalaa ganoo kunoo kanatti nu barsiifti. Mucaan kun aarii keessa gaafa meeqan kaballaatti cufuudhaaf ta'e. Maali nuti isin irraaffanne malee hojjettoonni ekstenshinii fayyaa galgalaa ganama nu barsiisu miti. Harka keessa saamunaadhaan sirriitti dhiqadhaa. Hoo saamunaadhaaf dandaaradhaan dhiqadhaa jedhanii nu gorsuu miti. Garuu micayyoon tun galgalaa ganama nu hordoftee waan barachaa ooltu hunda kana tuttaniif kan harkaan qabdaniif harka keessan saamunaan dhiqadhaa jettee nu gorsuu ishii nu hordofuu ishiitirraa nu kunoo jijjiiramne amma. Nagarreetu akkamitti akkam. Maal nuti iyyuu kunoo warri ekstenshinii fayyaallee nu barsiisu nuti garuu hojii keenya jennee sammuutti hin qabannu malee. Qabni nu irraanfanna. Fayyaa mana koo dhaalmatu dhabe jechuudha. Haati manaa koo iyyuu. Yoo nagallee jedhiifa manaa godha. Maal balleessite ati barumsa cimaanuu kennite malee akkanumaan umriidhaan si caalle malee daa'ima kan koo har'a barumsaa dheessaa keessa nu ta'atteettaati waan umrii keessiifa dheeressu ammas qalbii siifa kennu waan akkuma kana bakka guddaadhaan si haa qabu. Waa'ee caaluu qofaadha. Barsiistuu nu taate malee. Maal umriin kee hadheeratti hawwi. Amma deemiti
bishaaniif saamunaa nuuf fide. Ishoo guddaa. Waaqni si haa guddisuu caaqoo naa guddadhu. Hawwi kunoo har'aa kaasee waadaan sii gala. Kana booda harka koo saamunaadha. Toon hin dhiqatin midhaan nyaatamu harkaan hin dhiqu. Idaa harka sirriitti dhiqachuu dhiisuu isheerraan kan ka'e haadha manaatiyya. Garaa kaasanitti deddeebi'anas balbala namaa na dhaaba. Yaadadhaa mana fincaanii erga fayyadamtanii booda nama dhukkubsate erga gargaartaniin booda foon jiidhaa fi qurxummii harkaan qaqqabattanii akkasumas daa'imman irraa erga boolii qulqulleessatanii booda harka keessan saamunaa yookaan daaraadhaan sirriitti odoo hin dhiqatin nyaata qopheessuu fi nyaachuun dhukkubaaf nama saaxila.